indandetta waan ma fiidan mukura achir indandetta wallahi namni yoo isin tuffate bannaati na tuffate jedhaadhi isa wallahi isin tuffadhe isin dhiise wallahi nama tokko faasila maqaa dhoyite asirra dubbatte aboo namni andas na jedhu sila namni immoo ita waa dubbatu maqaa kiiree direct ibsaatte direct na dhufti dasna sigalee namni tokko asirratti sila ebelu atakkaan hin jenne ebelu akkana taate jettee ka maqaa dhoyite ta'e amma asirratti ishee barnaati qaanyiin ayyuu wallahi siifu waan sirraa hin baleen daraginachi yaa aboo nalli en farsin na farsi sinjen nala geettaan nalli en jaalatin mikniyaatum oma takkanaan gootu waan ta'eef minum sigale kan barbaadu gaa isin nama social media kana irra an kajar isin namni deemu kun marti social media kana way talaatan qoyan natu jaalate waan feete haa taatu isin hin galchotte deebii gahaa kennitee fi jirta nama kamiyyuu si galee kanaafuu waan haadhaaf abbaan kan keessi intala haadhaaf abbaan kan keessi wajjin jaalattee abbeeronni eessuboonni gandi kan kee firri kan kee aana ahliin kee guutuun siif jaalatee sitti fuudhe nama kamiyyuu harargees tahee baales tahee abbaa fidhayyuu haa ta'u namta kan galchu si galee kanaafuu bultii kan keessitu jabeeffata intala dammoo makii si wajjin jaalannee jirra waan warri keessi jaalate waan bii keessi jaalate eenyuyyuu dhufee makiin tana sayyoo jedheen irraa waa buusuu hin dandayan si galee asirratti dammootu nurrallee maatii keetirrallee hiriyoota keetirrallee murteessaan sihi waan kana situ mataa itti gochuu danda'a si galee har'a malee illee gabbaatanii nama takkaafiyyuu deebiin namni adadaatti deebii kennaafi deemtuun tahaftee oo'ee waan biraa dhalaa deema si galee adati gabbaatee maa akkana jettan maa akkana gootan maaliif akkana jettan jettuun dubbii dhalaa deeman kana dammootu hoolota biyya arabaa nama sammuu hin qabne ka jireenyi baqattummaa sammuu isaanii hadoochite ka kana deeman wallaalan dhufanii hammii fi asirratti harcaafatan si galee tanaan sammuu ofii firii godhan kanaafuu namoota akkanaa kanaaf bootaa kennuufii hin qabdu akka intala biyyattii takkatti waan asiidhaamu kanuma siin jedhee ture kana durallee deebisiillee kana booda makiilleen gabbaatee akka nama takkaafiyyuu deebii takka hin kennine galaafirraa jireenya keessan oofadhaa akka gaaritti oduu namaatiif bootaa hin kennina hagasuma siidhaama barbaada galatoon eenyuumee haadha siinqee takka zala jirti galchiimmee baalee biyya kookattu takka. Abdi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdi maltu sidi besa gurwa. Ummata qoshasha wali maltu. Mal dade ummata kana dewi dewi tamo. Oh dewi sana banna. Tewar ummanni giddiman kuba fansi kaya fan kesa dubisi fedamida. Akka durang galgal erkatte tinin kasi arab sanit tukol fitu berandar tu. Allah. Ay bar mal sing bar nam to kuan sigal cuetin giddi na gal chat na jaibe Sirba bani baru andoi watan jette oromon ide ati jara dura di majir tahu apa gerta di mal tu sigai ayi tu. Abshir. Di sini orang muat akan nin durani lembe ta devi sini ni fi haralle kalele beta wa mara yukaralle wa nakana malakana mon kau dube ta wa mara kesana so ina kan ka vejo devi sil lamma ta sirra dufti aga beta yi tuje yodi datte amma jo lalani tini maslaha jiron ittigabani fi rade bisa male tanin ko shasha wali nafani mani lamma ta devi sini ummata kana ummanni ka bajan jalatu yo ati devi te boram kana raso itiar Mata ajanda agone fi mare
Adde ati ajanda kootee fi har'a namatti likkooyitee deebii deebistee fi yeroo kun nagarii bar deebii nu deebiseetti amma borganama gayyaate. Wallahi. No, isitti illee himi jedhi maa keenillee akka uummata kana waliin hin haasoyne. Abshir. Dofin akkuma galgala duraan viidiyoo walitti qabatteetiin itti kolfisu sanitti itti kolfi malee kasii arrabsan. Indoomii waa gartee laayik faa godhii fi bira tariyyuu. Abshir. Akkas godhi lammas ittiin deebiin hin dhufin dhimma kanaaf jettee asirratti hin deebiin. Taate abshir biroo. Aish. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami bisa naga. Naga wallah alhamdulillah kam. Jirta lafe. Ya keti. Jirra wallah galat rabbi. Amba gajrat. Walu manu. Amma ni gizati akka argeessi jala jira. Asi dhageeffachuu jira. Namoonni hedduulleen yaada hedduu dubbatanii anis yaada haarawwan qabu. Kanuma isaanii san hedduu irra deebi'ee sa'aatii sirreessuu hin barbaadu. Dura dursoo sa'aatii asirra teettee asirratti gubde kana haadha manaa teessan wajjin teettee osoo kolfitee irra filatamaadha. Sa'aatii kan osoo of jalaa balleessuu osoo baatte irra filatamaadha jechuudha. Dhuftee asirra uummata kana gisee jennu namoonni si jaalatan hedduu jira. Namni si dinqisiifatan namoota hedduutu asirra jira. Namoonni hedduulleen deebii sirraa deebisaa jiran sirraa mormataa jiran wanni ati dhuftee deebii deebisus tokko iyyuu hin jiru. Maakiillee akkasumatti namoonni si jaalatan hedduutu jira. Qeesii irraa mormatanis hedduu jira. Wanni isin isaanii dhuftanii deebii takkaan deebistanii fi uummata sammuu hin qabne gammachiiftaniif tokko hin jiru. Yeroo ta'e qabdu maaliif laayifirra dhuftee kutuuf jettee isaan wajjin afaan si goggogaa duruma dursoo dubbii maal akka ta'uuf. Sa'aatii kamtu san ofirraa mana kee keessa hojjettee hoo haadha manaa ta'e wajjin siniifuu teessaniifuu walii haarawaa. Ganaa uummata kanaa deebii deebista. Fedhiin uummataa ammootiyyuu eega wal fuudhan ijoolleen tuni miidiyaa irraa maas soqaniidha. Miidiyaa tanarraa ol deebifnaadha. Wanni biraa wanni takka hin jiru. Yookiin namaanillee walitti isin jiru kaan bakka kaanii kaan wanni seenaniif miidiyaa irraa ol deebifnaadha yaadni isaanii. Suni fedhii keessan irratti rarra'a malee jecha isaanii irratti rarra'u. Isaan isin hin hooggananii jechuudha. Yoo ammoo ofirraallee deebisuu yoo barbaanne nuti akka baaleetitti cafallayinee abbaa barbaanne ofirraa deebisuu dandeenya. Arrabati garuu arrabati xiqqishuu jala as durallee jala hin deemne xiqqaan kennas guddaan kennas ganaallee jala hin deemnu. Ganaallee dubbii xixiqqoo tanaaf akka wanni ittiin deebisnu maaliif jennaan biyya baay'ee jaalatamtuu fi biyya olomaa'iin keessa jiru. Biyya namoonni gurguddaan keessatti uummanni beekamaan durirraa hanga namaa silaa namni waamamu keessatti jiru keessatti dhalannee guddanne maatii kabaja qabu keessatti jechuudha. Gizaa asirra dhuftee dubbattu abbaa kee bareedaa san laali. Haadha ta'e bareedduu san obboleeyyan ta'e babbareedduu san gosa kee sanyii kee karraa baate ganda kee mushbaalee muluu. Kanaaf isiilleen akkasumatti. Nuu taate akkuma sii taate nuullee taate ganyaa keenna hedduu jaalannaan hedduu kabajnaan bakka qabnaaf waan ilmi keenya jaalate nuti hunduu jaalanne ni jaalannaa hin kabajnaa si waan jaalannuuf jechuudha. Kanaafiyyuu liivii irraallee bu'ii nama takkaallee deebitanii keessattuu maakiin jechuudha. Baay'ee tokkoon jaaladhaan baay'ee tokkoon kabajaan keessattuu maakiin dhuftee nama takka akka deebiin kennin abbaa fedhe. Kun isii faarawaa miti. Si durallee arrabsaanii turan waan ta'eef. Eegatti dhuftes arrabsaanii turan waan ta'eef nama takkaaf gad deebitee deebii kennuu hin qabdu. Sagalee isii yoo kolfaaf taphaaf asirra dhuftan malee yoo akka duraanii sunimaaf asirra dhuftan malee isiinis atis nama takkaa deebii lallabaa haa oolanii maqaa keessan iyyaa haa oolanii abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu deebii hin kennin asirra hin dheeressu haganuma siin jedha galatoome hedduu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جل. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم جبتها؟ جرة والله الحمد لله أنا قاعد. والله جرة قلت سابقة جرات.
Walumaanuu baga jiran isaan. Maal haaronni wanni jedhan jiru waan hagammaa haasaa jiran dhagaa jira beekta. Namni waan asirraa jedhu dhugaa dubbachuudhaaf nama jechuun tiktookii kanallee numa lallaalaa nama lama namoota muraasa asii galee waan akkasii oofanii jedhan ammoo namni mucattii nama baatellee warri duraa isaa illee wal fakkaatu haasaa turanii beekta. So kanarratti yaadni addaa ka'anii qabu hin jiruuti. Riyaalitiin jirtu pooyintiin dhugaa tiktookii akka barbaaddetti akkuma duraanitti dalage. Akka amma isin jette kana tokkoffaa maaltu jira beekta sooshaal miidiyaa fi laayifiin jireenya ofii guutuu namni amma kaasirratti haasawuma biraati jireenya keessan tiktookii irra fidina akka duraanitti tiktookii yoo dalagdee jette normaala akka mishiin sitti himte kana lammata gadi baatee waan kanaan dubbatti because wannoon jettu mizaana keen kaaftu si galee kiiloo tokko kaaftanii namni tokko asirraa waan namni haasa'e waan atamma haasa'e kana boru muranii gadi dhiisanii kabraa itti dabalanii gadi dhiisan si galee kanaafiyyuu ati jaraa wal qixaa miti ignoor godhii bira tarii waan gara kanaa gonkumaayyuu irraan deebisin irraan leenaa sa'in sa'aatii ammaa kanarraa jijjiirri tiktookii akka duraanitti yoo dalaganii jettan that's not fair so kanaan alatti waan asirraa nama keessaa muree viidiyoo garagaraa maal gadhiisu kana bira tar because darajaa san bira tartee jirta beektaata inni biraa private life injiraa miti waan mana keessatti jiraatanii fi sooshaal miidiyaan garagara ta'uu qaba. Akkuma duraanitti jireenyi kan kee dhuunfaatii fi miidiyaan akka waliin qabanne jechuu barbaadaati galee. Taphumaa fi qalbii fi osirra baatanii yookaan akkuma duraanitti geemii taphachuun maanis suni normaala kasanii achi abbaan fedhe sirraa. Waan akkanaa bare abbaan maan fedhayyuu namni hima haasaasii galee injiraa miti ati namni ilmi namaa kana keessa yeroo marayyuu namni marti waliin fakkaatu. Sooshaal miidiyaa jechuun ammooti iyyuu miidiyaa firiidhaa bilisaa nama mara kontirool godhuun hin danda'amu. Garuu riyaalitiin namni asirra jiru martiin iyyuu anamma fakkeenyaaf jechuun hin jiraa miti namni asirra jiru 90% dhugaa yoo dubbatte koomantii kana jalaa qabee namni martu ijoollee isin jaalattu ijoollee sappoortii isin gootu nama muraasa namni sunniin sii galee parsantii 5 yookaan parsantii takka hin ga'u namni waan akkasii waan fokkattuu dalagu. Saniif ammootu iyyuu gadi ba'anii waan gatii itti kennu waan barbaachisaa miti na fakkaate. Warri sirraa deebisullee akkasumatti ammootu iyyuu asirra ciisa sii galee namoonni jala jiru kun martuu nama isin kabajanii so ignore godhii bira tarii waan guddattu likkin malee ciilgodha. Taatee. Mana garaachi laay bareeda. Ayyee galata. Asumaanuu baga itti si ga'e siin jira walirraa deemtan. Thank you bro. Galatu. Malee gatii itti gadi ta'e takka irraa kaatiin malee. Abshir ayyee. Welcome. Akkasii namni sirrii jira. Keessummaa nagaa jira. Nagaa. Jala baga jiraatti akkamati. Jirra wallah alhamdulillah. Mana kan kee ala teennetti gammaduu feena wayita seenuun feenu garuu har'a seennee jirra. Baga nagaan seentan. I think waa'in ture beektaa jecha tokko ture na waa'itti yoo beektaa miliyoona meeqa walitti qabee harka dhoofsisa beektee jennaan nama san bakka sanii dhabnaan eegas kan akka isaa tokko dhufeetiin harka dhoofsisaa jedhee uummata keessa dhaabbate. Uummanni harka dha'uu sun hin cacallise maannaan ka beekutu harka dhoofsise malee kan beekne harka dhoofsisuu hin dadhabe maa callistanii jennaan bakka hin taane jedhee ni beekte. Amma ati Oromoo miliyoona 60 keessa baatee ummata kee kan osoo beektu saba kee kan osoo beektu nama tokko meeqama argitee waa hagu tokko yookaan buna fireeni beekta buna qishiraa jedhanii firiin takkittiin kiiloo kaaftee asharri haga fireen takkittiin kiiloo kaasu san asharri kiiloon kaasu ashara ol fuutee lakkaa'uuf immoo asharaaf deebisuuf baay'ee kiiloo kenna keessaa bu'aa jirta asharaaf deebisuun kan kee qishira odoo qishira tokko gabbaa'ee silaatitti bu'ee deebisiif siin jenna silaatiin si dhageeffannaa jira. Asharaaf dhuftee yoo asharaaf deebisa ashara ol fuudha jettu nama saalfachiisa. Makkin teennas qishira atis qishira asharaaf deebiin deebisina ofii saalfachiisina rabbi jedhati maaliif jennaan Oromoon namni gideetu tokko beekta achi ilaalee ijoolleen teen akkana jirti ijoolleen teen akkana jettee beektee namni hedduu namni isin jaalatu bakka guddaa isinii qaba. Kutaan 11 hundi bakka guddaa isinii qaba. Ashara miidiyaa gubbaa deemu ka jireenyi itti rakkate yaa obboleessa kee
jireenyi itti rakkate yaa bulki kanaaf du'aayii godha yaa rabbi sinaa ijaaru jedhaani rabbi sinaa guddisu beekumtii sinaa kennu jedhaati du'aayii godhaa fi bira kutaa bakka isin geettan kana haa gaani maaliif jennaani wallaalan beekaan nama ajjeesu wallaalan nama ajjeesa isin beekaa waan taataniif jara kanaaf du'aayii godha Oromoon silaa osoo smart taate Oromoon argitee warri amma argitee nama kudhan illee diida balleen ta'anii nama ofii irratti afaan baran kun otoo silaa yaada biratti achi jijjiiratanii namatti tola. Immoo ammas attingisii fi makkisharraa namni dubbatuu danda'u yookaan dandeettii qabaatee hin jira jedhee nama nuti dubbatte. Kanaaf ammaaf silaa wanni dabre baga deebistee illee gabbaatee rakkoo miti. Jara kenna maal taatanii jettee uummata kee gaafachuun kadheebbotes qabeelas gaafattee yoo isaan waa barbaadan isinii kenninaa badiin keessan maaliif rakkina maal qabdanii gaafachuu rakkinan qabu garuu ammaan booda gadi deebinee eega shirrii alfaa dubbatan hingaa. Isin ilmaan sabaati ilmaan gandaati illee miti. Saba Oromootirraa baatanii makkishaan ta'a Oromooti ibsishaan ka Oromooti so maqaan hin xureessina. Kanuma isinii dhaamani uummata asharaa deebiin deebisina nullee ashara ta'een hin tuffatina ati nullee babalannaa inshaallah guyyaa tokko warri afaan dhedheeratullee isinumarraa baratuuf isin jala yaa'aa jira. Yoo danda'anii of sirreessan of haa sirreessan yoo dadhaban immoo wanni godhan hin jiru antanuma isiniin jedha kabajaa abbatuuf jalatti qaba kanuma jira galatu. Tole galatu bro. Thank you. እና በኒ አደም አካሲ ዱቢ ባኢሰኒ ፊ ባአቴ ፊ ሀረት ፈን ጅት ቤተን የሮሞን ገለቶማ ሁንዱም ትከሰኑ እስኒን ጀቻ ሶማሊ ያው አንዳንድ ጊዜ አስፈላጊ ነው አኩመኑ አመጀሌ ባይ አሸራፍ ደሚን ከናኒ ያው ቅሽርኝ እና nuti nama jechuun nama safuun guddate ganda kabajamaa irraa baane saba kabajamaa irraa baane saniif waan badaa afaan badaa hin dubbanne saniif afaan keenya ta'uu taattarra miidiyaa taatu turree jirra miidiyaa kana inshaallah wanta Oromoo muraas jirurraa fayyadamuu jammarre soo har'allee asuma jirra. Kanaafiyyu biyaansi laraasachu kabajaa fi teessoo abbatuuf jalatti eegaa jedhe dhugaadha kanatu na ja akkasitti abbe obsisanii haa kennu waan maraafu inni mara galchina yaa'u ibsaas maratti argaa gubachuu yeroo illee akkasani amma nagalatoma hundumti keessan inshallah nagaa rabbi waliin waadachaasu woroon isin seensin dhiifamaa yaa'u hagana umraasa galchee jira isin jajjaa yaa'u yeroo biraa inshallah waan biraatiin rabbi waliin waadeebisu kan osoo hin taane waan biraatiin haasaa biraatiin jechuu taphannee qomallee asirratti wanaana jechuu walitti dachaana kana booda abbaan fedha waan fedhan kooyxanii malee namni deebisee deebisuu jirus galatoma Masih jira, karena Fiona gahan tura undum tiga sanu bahasa jalan dah. Wah itu, oke butuh go, mal butuh gis. Wah itu nanti.